Waan Abdiin kijibee fakkeessee akka toltu seenaa. Ani boo'icha isaatitti aare malee, wallaahi billaahi jira. Qabatamaan seera sodaanne malee kaan immoo ol baasullee dandeenya silaa. Kana waan ta'eef dhiisaa ummata. Ummata dhiisaa, gaarii miti. Wal fixaa jirtanii teessaniifu kun wal jala deebitee dagaate dhiisaa. Lammaffaa irratti biyya kana keessatti wanni isinii dhaamu, ijoolleen hojii business hojjettanii fi warri jaartii qabdan, waan takka isinii dhaama. Anillee haadha manaa qaba. Odoo as baase tam akka baaliyyoo funyaan isee qajeelu kana araba fakkaatti. Wanni as hin baafneef isintu budaadha. Isintu siiriidha. Ijji keessanuu siiriidha. Siiriidha kan dalasiisan dhiisaa siiriidha. Warra Abdiin Dubaayii jaartii ofii qoomee jiru. Gubannee jirra qoomee bannaa ta'e bara yoo akkatti nama rabsitu kana jaalanneen seen sheexaana nutti kan akka nu godha. Nama guddaadha, nama jaarsa, nama taa'ee gumaa namaa fixu gin sheexaanatu akkana godha malee. Abdiin amma jaartii ofii tokkoffaa fi budaatti ta'e, ofii siiriitti ta'e. Maaliif yoo jette, mucayyoo daa'ima biyyarraa fidee qaama isii lukarraa hanga mataatti uummata fuuldura fidee agarsiisa. Viidiyoon tokkichi inni baara gubbaa dhaqee hojjete suni, dhiisi ka waa'ee inni amma diraamaa minaamin jedhu. Tokkichi inni baara gubbaa dhaqee hojjetee ol fuudhee akkas zooreen suni mucattii san siirii guddaati ta'e. Silazii irraa baradhaa Abdirraa, niitii teessan uummanni budaa wanni nama jala taa'uuf. Mee amma nama 3000, 4000 as jiran, doktor ijji isaa budaa, yaanni isaa guddinna kee osoo hin taane kufaatii kee barbaada namni jarana. Silazii warri niitii qabdan, tokkoffaa niitii keessan as gubbaan fidina. Odoo finnee isinitti agarsiisuu barbaannu, osoo isin fuulduratti massage gochuu barbaannu, budinnatii keessan waan beeknu isin jala dheeffannaan. Lammaffaa warra suuqii, ani dhiifama, akka namaa fakkeessaaf kijibaa kan hin beeku. Yoo kara Rabbiitiin dala isii hojjetattanii as geettan, maashaallaa tabaarakallaa isiniin jedhe. Yoo akkuma warra kaanii dhokattanii agartanii ummata gurraacha fi ummata kaan bira deemtanii waa xonoqqatattan, hundi keessan isintuuf beekan, isin hin beeku. Waan dalagattan online irratti fiddanii akka nama wanni baastanii order keessan post hin godhina. Biitti dhaqxee isinitti nayti. Boriiftaan suuqii kee jibbitee cuftee keessaa baata, yookaan immoo moobaayilii qabattee shaararra zoorta. Kana waan ta'eef isinillee warri suuqa qabdan kun waan gurgurtan, Rabbiin sii gurgureemi, alhamdulillahi rabbil alamin, kiishii tege kaadhachumaan zim jedhe abbaate. Zabani zabanaa mi, Dubaay Dubaay miti. Dubaay Dubaay duraan sin beektanii mi. Dubaay Dubaay haasida taateerti. Biyya kanallee balleessan, Oromollee maqaa balleessan. Leelaa dammoo ragiccee minagraachuu baaliyyoo tana record naa godhan itti ummata hoolaa tayfii kana bakka tana. This is main point from international world dha kuni. Dhageeffadhaa, Ingiliffin warqaa bade malee. Morti biyya keessa kana keessatti ummanni Masrii jechuudha. Dhageeffadhaa bakka kana. Biyya kana keessatti ummanni Masrii ID haaromsifachuu hin danda'u. Fakkeenyaaf seerri biyya kanaa cufee jira. Sababni isaan cufaniif badii gurguddaa isaan biyya kana keessatti hojjetan mootummaan madaalee ummanni kun rakkoo biyya kanatti fida jedhee akka isaan ID biyya kanatti hin godhanne cufe. Namni biyya kanaa ID biyya kanatti hojjetataa jiru eenyu ni beektanii? Doktoroota, warra injinaraa, building sirriitti hojjetan, warra biyya kanaaf ija ta'an qofa heeyyama kenna. Na dhageeffadhaa. Kaanin hooleyyii guureen mataa isii waliin tumaa biyyatti duuchaa jiran qabanii jechuudha. Carraan Itoophiyaa yeroo ammaa kana eeggataa jiru carraa akkanaati. Akkamitti maakii jibda jaarsatti malaaxachuu dandeessan? Malaaxaan akkamitti smart ta'e asumaan baratanii dhageeffadhaa. Sababa uummanni keenya badii biyya kana keessatti sirriitti deddeebi'ee hojjetaa jiruuf mootummaan gamaa gama waliigalaa godhee uummanni Itoophiyaa kuni biyya kanatti rakkoo fidaa jiraa kan jedhu kana sirriitti eega bocee qoree lafa kaa'een booda ID walaa ana walaa si atam ID qabattee harka naqattee boontame akka guyyaa yoo irraa dhumate naara oomsomne nurratti cufuu danda'a. Ummata keenya ka hoolaa tiisee hin beeknu kana dhiisi, Masrii biyya kana akkanatti ijaartee fooqii bareedaa kana, karaa bareedaa kana, hospitaala keessa namoota bebbeekamoo akkamitti akka jira beektan, baankii biyya kana eenyu akka sochoosu beektan, kanneen nuyi abbaa ta'e biitti haajaan itti cufaa jirti. Nummoo ummata hoolaa eegee hin beekne kana shakkuu shaammataa keessa osoo tumtu, osoo xayyaara hin yaabbanne baaran galan jechuu heddi. Kabaja biyya kanaa eegaa, seera biyya kanaa eegaa, equality biyya kanaa eegaa. Jasbaadhaan dhiyoo tana ijoollee 40 biyya Itoophiyaa duuchan baadiyyoon dhageettami dubbii kan walii gadi hin deemini kootu, dubbiin dubbii lubbuuti. Ee, waa fudhadhu kootu. Dubbiin dubbii guma sitti marageeffadhu, nama 40 dhiyoo kana biyya duuchan. Salary yookaan immoo mindaa nu dhoggatan jedhan hiriira ba'an. Itoophiyaa seeta akka hiriira baatu bada wallaalaa, bada sagaxee. Biyya kana biitti itti hiriira ba'an. Biyya kana afaan Arabiffaatiin Ingiliffaatiin "I love you" jettee dubbatteetiin keessa jiraatta malee, biyya kana qeexee keessa jiraachuu abbaan feete, abbaan qabeenyaa kamuyyuu jechuu hin dandeettu. Hiriira baatan. Kaarotii guuttanii akka nama maasaa hiikaa namni itti haa bashannanuuf isaan tolchan dhayxanii wasaka gootan, jismii keessanii wal fakkeessitan. Kaameeraan guutuu fuudhee jira. Sababa mootummaan biyya keenya fi mootummaan kun waliigaltee guddaaf jaalala guddaa qabaniif malee, akka harree wadalaatitti osoo mataa keessa nu tuman biyya kanaa nu yaasan. ስለዚህ equality biyya kanaa eegaa. Ka sadaffaati, ka xumuraa, ajandaa fudhee isinitti hin dheeressu. Isin wal sosodaattanii hin dubbatta waan ta'eef, an sodaa Rabbii malee sodaa namaa hin qabu. Risqin dalallah sheekan natti hime kana. Sadaffaa, faaxedhan biyya kanaa yoo gara yoo keessanii gara laafa dulloomee, gurralleen hin dhaga'u, ijallee waan arguu, sammulleen hin dalagu. በእያንዳንድሽ እቤትሽ ነው ያለሁት። Warri biyya kanatti algaa qabattanii, mana qabattanii, birrii 30f 20n hojiin dhabamnaan durriyyee manatti fuutanii tap tap goosiftanii, ijoollee hojii dhoogitanii, kaan immoo kaampaanii keessaa birrii 600f 700 inni kiishii kaayatu fuutanii irraa nyaataa jirtan, biyya gala malee jechuudha. Konfiinsi nyaatti biyya gala malee. በእያንዳንድሽ warra Naimiyaa keessaa, warra Alkaraamaa keessaa bakka keessa irra ga'ee jira. Warra Chaarjaa, ijoolleen dhiiraa, ijoolleen dubartii, ijoolleen qashti qashti yoo jiraatan keessa na dubbisa. Ijoollee mana akkanaa banattee jira jechuudha. Takka takkaan sirra ga'ee jira. Wanni isin hunduu na ofirraa na ariitaniif, wanni isin hunduu ofirraa naan dheettaniif, wanni isin hunduu na jibbitaniif, wanni isin hunduu natti kaataniif, iccitii akkana kana dheessuu miree ani albaadha. Baga alba'e, خلاص መፍትሄ ነው። ስለዚህ warra hojii diddanii manatti dachaatanii hojii akkanaa hojjettan baay'ee isinirra geennee jirra. Maqaa biyya tanallee hin balleessinaa. 18n ammallee akkasumatti jira. Poostaa beetiin akkasumatti jira. Finfinnee eenyu maali mazooraadha sila akkasumatti jira. Biyyatti 18,000 15,000 galteedhanii galaa, biyyuma teenna maqaa nyaadhaa malee, biyya ambaa biyya keessa teennee fooqii ijaaranne, biyya keessa teennee makiinaa bitanne, biyya keessa teenneetiin warra keenya huccuu irraa jijjiirre, biyya keessa teennee warra keenya harree dhaltuu biratti harree wadalaa binneef, biyya keessa teennee warra keenya sa'a qucuucuu sanirraa sa'a Ameerikaa binneef, biyyoota Arabaa maqaan balleessinaa. Galaa biyyatti, waan dalagatan dalagadhaa. Konkoottan hudduu gurgurachuu malee waan biroo hin beekne. Beerri ambaa diizaayinii adda addaa hojjettee, waan adda addaa hojjettee jechuudha. Maqaa biyya ofillee waamsiftee, maqaa ofillee waamsifti. Teennammoo jechuudha. Homa biyyatti baratte, homa agartee ganda keessatti gurgurachuu baratte, sittillee gurgurti. Kanaaf kunillee qabxii jiru. Ani kanumaan xumuraa, namni biroo haa dubbatu. Abdiif dhaamsa takkitti dhaama. Obboleessa kiyya, jaartii ta'e Rabbi si haa fayyisu. Jecha akka dheengaddattee immoo viidiyoo na biratti hin fayyadamin. Dawaan dawaa caalu, dawaan eessattuu hin argamne Rabbii fi Rabbi qofa, Quraana Rabbi qofa. ከዚህ በላይ wanni fedhe warabbul kaaba abbaan fedhe dawaan Rabbiin caalu hin jiru. Maa Rabbi hiyyummaa tiyyaa miti nama raachee qullaa karaa gubbaa akkanatti na oofaa nan ajjeefne. Dawaan dawaa Rabbi caalu hin jiru. Dawaan Quraana caalu hin jiru. Jecha san deebitee hin fayyadamin. Namni yoo aare waa baay'ee fayyadamaa, anillee ma fayyadamaa, namni hunduu hin fayyadamaa. Ittiin deebiinii keeppiif godhi. Jaartii kee Rabbi si haa fayyisu. Garuu isilleen si haa fayyitu. Du'aayii sii goona. Garuu gaaf jaartiin kee si fayyite, wallaahi sii dhaama, lammatu hanga feete jaartiin kee haa bareeddu, hanga feete smart feete haa taatu, dandeettii feete haa qabaattu, obboleessa kee ummanni haasidaa. Yoo harka isii mul'ifte luka isii mul'isin, yoo luka isii mul'ifte harka isii mul'isin, yoo Rabbiin si dandeessise guutuma isii mul'isin. Kanaan alatti fuula isii uffata akkanatti bareedaatti uffiftee ummata fuulduratti akkana fuutee akkana hin godhin. ምክንያቱም kalafatti si arguu fi ka viidiyoon si waraabamu garagara. Viidiyoo yoo si waraabame addunyaa kanarra zoora, nama baay'eetu arga, buda keessa dhufa. Itti deebitee waan akkasii hin godhini. Hankanumedha. Carraa naa kennitaniif guddaa galatooma, ulfaadhaa. Namni gaafii na gaafattan gaafachuu dandeettanii, mute qabadheera. የለም, kijiba hin jiru. Dhageeffadha. Nunduu dhibamaadha, dhibamaadha. Namni dhibamaan hin jiree sirri. Mataa keerra kaasee dhibamaa dhibee baay'ee qabna. Odoo gayyaamnee jenne. Dhibee kana garuu akkamitti jiraanne? Taanii Quraana Rabbii qara'aa, taanii Zamzam ofi qicaa, akkasi jiraannee as geenne malee, imimmaan nama tokkoo laaltee, inshaallah, yookiin jecha nama tokkoo laaltee gabbaate ebaluun kana sana yoo jette, wallaahi billaahi, arraba kanaan, inshaallah, guyyaa qiyamaallee abbaan sullee si dhiisu, abbaa wadhabe tarii araaramuu danda'a. Waan barbaadde jettanii yoo barreessan cinqii isin hin qabu. Xonqaayii miti waan barbaadde jette inee raasee naa qaalloo. Nama osoo qoricha dalagu halkanii guyyaa maadaatiin natti fuula keetti na bayan. Eega akkas ta'e silaa ciisee nama nyaachuu danda'u. Garuu anan misxii kan hunda miidiyaa kanarra hin baasuuf cal jedhee asirra taa'a malee. Kaafis hin gaafadhu. Yoo zirii nama godhan maarra nama godhan. Mee maarra nama godhan. Tokko yookii yoo nama san jaalatanii yookii nama san jaalatan dhaban yookii nama godhuu danda'an. Lammaffaa yookii yoo namni sun yookii qabeenya si caale yookii waa wayii qabaate yookii waa wayii hojjechuu dandeessa. Sanuu zirii maalii zarii sanyii kennattu hin beeknu. Mee maarraa namatti godhanii zirii natti himaame. For what reason? Natti himaame. Isin ajaa'iba warri comment kanaa jechuudha. Kanaafi anamma waan barbaadde yoo naan jettan xila uummanni Oromoo jechuudha especially wallaahi billaa natti illee mooqullee natti illee qorrullee. Haga sin laakka'u maaliif nama dalagatee halkanii guyyaa xaaree jilaataa jiru jechuudha. Isinii galee inshallah aduuf oduu yeroof nama miitidhan garuu dhugaan rabbi hin qallatti malee hin cittu inshallah. Guyyaa tokko hundi keessa arguuf teessan. Namni boo'e marti miidhamaa miti. Namni cadhise marti immoo miidhama hin dhabu. Kana waan ta'eef waan akkanaa asirratti naasan jechuu barbaadeeti lafarratti haasofna san. Okay. Ka kiyyaa rakkina qabu, I don't care about these people. Okay. You can just fuck your bitch. Okay. So I don't care. I didn't give any mind for these people. Wallahi.